Abbaa ummaa'ee. Yaa ilma koo. Yaa ilma koo ilma dhiigaaf lafee keessaa gurra kee irra waatu jira moon dhageessaa duuba yaadduu duuba yaanna sakaleessa. Atuu beekta argiteetta jirtas kee si barsiisuuf si guddisuuf akkan ta'e ganda jooree liqeeffadhee dugda fuudhee kireeffadhee qullaa deemee si tuffisee ququnca'een si guddise qorraaf hongee waxalamee cabee lafatti dabalamee qotee ciree aamee dha'ee fooniin dhumee lafee ta'ee daalachaa'ee bifa fixee gaara bahee kattaa lixee rakkina koon boorsi tobsaa jedhee jooree dafqa cobsaa dhiiga yaaddootiin objiisee gidirfameen si barsiise nama si gochuuf dhabee deegee naaf dhaabatta seen eege. Ati garuu yaa korma koo korma namaa an abbaa kee na dagatte daguu amaa hojii bultiin liqimfamtee akka gumaa fagootti hafte imaanaa nyaatte akkattuu nan barbaaddu nan gaafattu cabee meeladhee koon beektu yaa ilma koo sin abaaru siifan hawwa malee ifaa haa godhatu jireenyi kee simboo bifaa bashannani sitti haa tolu jiruu lafaa yooma nyaadhu dhugii quufi aduu saafaa mana keetti naqii taa'i biiffeef soofaa ani ammayyuu handaqii gogaa yaabeen rafaa maqaa si dha'u nan dhagaa akka maqaaf ree amma keeyyuu maaltu gaa qabda jedhu imbastarii ta'uuf deemta guddadhu ilma koo warra dureeyyii fuuta himataa qabeenya keen hunda caalii dhabi gitaa anoo ammayyuu sangaa gurgureen xaa'oo bitaa mana abbaa kee qote bulaarraa ilma koo galma ga'ee na irraanfatta. Obsi yaa abbaa koo akka rakkatte kana na wana. Sumaaf dabarti bari gaaf tokko obsi yaa harmee koo.